Baddannoo ol seenaa. Innaati badaanna. Mucaacho ana boo warri baddannooti. Baara mul'ataati moo Mucaan baddannoodha? gaafadhaadhaaf muutii qabadhaa. Gaafadhu ayyee. Gaafadhu gaafadhu. Gaafadhu. Boo mucaa. Boo. Salamii maal gaafatta? Diqaala maal gaafatta? Qubee haa gaafatu. Aboo Dhiisi qeerransa haa qeerransa gaafatu. turi. Qeerransa turi. Qeerransa turi habiibi turi haa gaafatu. Gaafadhu. Isani nyaattanii yoo feetanii ni gaafannaa dhaabbadhaa. Gaafadhu afaan hin bayiniiti. Hasba. Aboo mucaati ijoollee isaati. Baddannoodha. Boo baddannoo si irraa himaa miti addeebisi kaa mucaan haa dubbatu. Eenyu itti fitaa. Dhageeffadhu akka nama mana hawaalaa jirutti inni dubbachuu yoo dide sibiiloo isii eegee tana darbisii galee ifiin dubbata. Aboo sagalee mucaa barbaannaa isaa addeebisi feetu Diqaala dhagaallee kottu irra kaa'e kottu addeebisi. ijoolleen hojii jala taa'aa jirti kottu. Ala bukiyyare. Hooyi gobbi. Qimaala. Gaddar yana ajaa boo jedha asirra taa'ee Laa an bakki caalaa. dhagaa itti fitaa bakki dhagaa tun naan taane makiinatti nu hidhi obboleesso makiinatti dhii lafarra harkisi. Makiinatti hidhi makiinatti. Abaaboo ol darbadhu Ziyaad. Ziyaad abaaboo ol darbi. Ol darbi abaaboo. Diqaaladhaan kan dheengadda qabamee gartee afaanii funnaan dhiirri dachee arrabni keessaa tare sun haadhaaf abbaan akkuma kana barbaaduuti barbaaddii bar. Sii gala nyaachuu miti tallaa jaa kana nyaadha mucaa kana osoo argee wallaahi laaziim cicciree hidaamate godhadhee kubsitti. Harroota haadha raawu. Ila ila dhageeffadha. Dhageeffadha.